Viidiyoo ajaa'ibaa namticha wayiitiif arge. Akkana jedha. Maaliif namni baay'ee sitti dhiyaatu, namni kun wayita ani rakkadhetti na bira dhaabata, irkoo kiyya ta'a jettee namni ati yaaddu, maaliif wayita ati rakkoo keessa seente tasa si gatee deemaa jedha. Maaliif akkas gochuu danda'e jedha. San booda seenaa tana hima. Namticha wayiitu natti dhufee akkana naan jedhee jedha. Namtichi kun hiriyaa wahii qaba jedha. Hiriyaa kiyya kana wanni ani isaa hin gonne hin jiru. Yaani duniyaa kiyyallee isaa kennee, yoo inni barbaade isa bira dhaabadhee, waan maraanuu isa bira dhaabadha. Laakiin jedha, hiriyaan kiyya kun ji'a 3 dura hidhamee jedha. Akka gaafa inni hidhamerraa isan dubbisne, warra isaallee hin dubbisne jedha. Maaliif dubbisuu dhabdee jedhee gaafadheen jedha. Sababni dubbisuu dhabe jedhe, gaafa jalqaba hidhame jechaa wayita dhagoo haga guyyaa 8 of hin beeku jedha, rifaatuu irraa jedha. Rifaatuu irraa. Guyyaa 8 erga dabre booda ammoo an namcha kana maal gochuufii danda'a jedhee yaaduu jalqabe jedhe, yaada keessa seene. Qoya, har'a mala dhabee jira, inshaallah bor mala hin arga insha osomaa jedhuu guyyaan deeme jedha. San booda lakki, malallee argaan jiru, bira dhaqee haa dubbisu jedhee yaade jedhe. Laakiin yoo bira dhaqee ka dubbisu ta'e, namni kun nan taqabbalu, yoo maal taate haga har'aatitti naan jedha jedhee sodaadhee haga har'aatitti isa birallee hin deeyne. Kun ji'a 3 ofii takkaa rafee hin beeku, nagahaan oolee hin beeku, na dhukkubaa, yaadni na ajjeesaa jira. Akkamitti nama kana bira deemee, maatii isaa bira deemee, yaani yaada kiyya bahuu danda'a jedhee na gaafatee jedha. Xayyib jedha. Namni baay'ee si dhihaatu wantoota sababoonni inni ittiin si dhiisuuf wantoota sadii jedha namtichi kun. Tokkoffaa jedha. Namni kun uf jaalachuu jedha. Namni uf jaalatu haguma fedhe yoo si dhiyaatu, maa obboleessa keellee hin taane jedha. Yoo namni sun ka uf jaalatu ta'e jedhe, uf nama uf jaalatu yoo ta'e, namni sun si dhiisaa jedha. Maaliif? Yani maaliif inni hidhamee jira, inni waan badaa keessa galee jira, ani maaliif, yani maaliif nafsiyaan tiyya baddi, maaliif isa waliin yaada keessa gala jedhee si dhiisa jedhe. Namni uf jaalatu baay'ee nama badaadha. Haguma fedhillee nama si dhiyaatu yoo ta'e, nama si dhiisee deemuu jedha. Tokkoffaan uf jaalachuu. Lammaffaa nama nafsiyyaan isaa laaftuu, yani da'iifa wayiiti jedhe. Akka namticha kennaa san jedhe. Namtichi kennaa sun kareefuu seenaa isaa isinitti himne sun nama nafsiyyaan isaa laaftuudha jedha. Waan kana gochuufii hin danda'a jedhe, yani nafsiyyaan isaa laaftuudha jedhe. Kanaaf jedhan, kanaaf wayita jaalala keessatti viidiyoo itti aanutti walitti deebina inshaallah. Lammaffaan nafsiyyaa laaftuu jennee jirra. Yani nama nafsiyyaan isaa laaftuu, nama jajjaba hin taane. Akka seenaa namticha sanii, namni sun wanni inni hiriyaa isaa itti gargaaruu dhabeef, sababni inni hiriyaa isaa san gargaaruu dhabeef jedha, waan nafsiyaan isaa laaftuu taateef. Jalqaba hirrifate. San booda ammoo mala baasuudhaaf akka itti mala baasu wallaale, rifaatuu irraa mala baasuu wallaale. Osoo mala kana hin baasa jedhu yeroon fudhate achi. San booda hiriyyama kiyya kana iyyuu dhaqee mana hidhaatitti dubbisa jedhee wayita yaadu jedhe, sodaachuu jalqabe. Yoo bira deeme maal naan jedha? Kun kana wanni agarsiisu jedhe, seenaa san keessatti namtichi kun nafsiyyaan isaa laaftuu, da'iifa ta'uu agarsiisaa jedha. Kanaaf jedha, hattan wal jaalala keessatti jedha, jaalala caalaatti wanni barbaachisu jajjabeenna jedhe. Yaani namni kun yoo ani rakkoo keessa seenee, nama rakkoo san keessaa fuudhee na baasu moo nama mala naa baasuu danda'u? Mala naa baasu. Namni tokko humna qofaan, yaani jajjabeenna qofaanii miti rakkoo takka keessaa ka bahuu danda'u. Nama mala naa baasee rakkoo tana keessaa na baasuu danda'u jettee, hattan jaalala keessatti santu barbaachisa jedhe. Irra caalaatti jaalala qofaa miti. Nama jajjaba ta'uu, nama mala baasuu danda'u, nama rakkoo san keessaa nama baasuu danda'u jedhe. Sadaffaa jedha. Sadaffaan ammoo gowwummaa jedha. Nama gowwaa yoo ta'e, namuma nagaa, yaani nama waa hunda, nama gaarii waa hunda qaba jedhe. Bas laakiin keessi isaa gowwaadha jedhe. Gowwaadha. Namni gowwaan wayitaati rakkoo wayii keessa seente, yaani gowwummaa isaa saniif si dhiisa. Gowwummaa isaa saniif si dhiisa. Sadaffaan kanaa sin jedha. Gowwummaa kana ammoo akkamitti akka isin ibsuu danda'a, isin ibsuu hin beeyne. Almuhim, gowwummaadha jedha. Namni gowwaalleen wayitaati rakkoo keessa seente si gatee deemaa jedha. Viidiyoo kana irraa wantoota hedduu baradhee waan jiruuf anillee viidiyoo kana isinii dabarsuu barbaade. Akka waa irraa barattan immoo abdii qaba. Nagaan oola. Inshaallah, viidiyoo dhedheeraa immoo yuutuubii kee irratti hojjechuudhaaf yaadaa jira. Akkuma duraanii sanitti seenaa adda addaa, akkasuma wantoota dubbisnee wantoota sammuu namaa bufu godhan hojjechuudhaaf yaadaa jira. Qophaa'aa jira. Akka qophaa'e illee hin jira. Inshaallah, samuunatti jalqaba jedhee yaada. Ammaaf garuu viidiyoo gaggabaabaa gadi dhiisaa jira. Duubatti yoo deebitu ammoo seenaa babbareeda, seenaa dhugaa ta'an argachuu hin dandeetta. Akka itti bohaartaniif, akka itti bashannantan abdii qaba. Yaani yoo subscribe naa goote malee akkanumaanii miti. Akkanumaan fiigaa sitti hin dhufu viidiyoon kee. Kanaafuu yoo viidiyoon kee akkasitti tolu taate, yuutuubii irratti illee subscribe naa godhi. Galatoome.